akkuma abbootiin keenya marsaa sadi gadaa haaromsa gadaa san keessatti Oromoon akka qormaata itti jiru injifatee akka as ga'u akkuma taasisan dhaloonni kun aadaa isaa haaromsee haala addunyaa amma jiru faana fuulduratti tarkaanfachuu turre jiraata. Isa kanaaf mootummaan keenya xiyyeeffannoo kennee hojjechaa jira. Haaromsi gadaa amma haaromsi aadaa Oromoo amma gaggeessuudhaaf itti deemaa jirru kun gama hundaan keessattuu galmoota gurguddoo sadan milkeessuu karaa danda'uun bocamee hojiitti hiikamaa jira. Inni duraaf inni jalqabaa barnootaaf teknooloojiidhaan. Barnoonni keenyaaf teknooloojiin keenya addunyaa biraarraa kan waraabamu oduun taane jalqaba aadaaf duudhaa Oromoo safuu Oromoo irratti kan bu'uureffamu isarra dhaabbatee immoo addunyaarraa kan baratu akka ta'uufi. Kanaafidha barnoonni gadaa sirna gadaa barnoota keenya keessatti qabatamee akka barnootaatti kan kennamaa jiruuf. Kanaafidha sirni keenya safuun sirna barnootaa keenya keessatti qabamee akka baratamu kan taasifamaa jiru. Teknooloojii fi barnoonni dhufu kamiyyuu duudhaa fi seenaa aadaa Oromoo giddugaleessa akka godhatu xiyyeeffatamee kan hojjetamaa jiruuf. Diinagdeen nu ijaaru kallattii maraan aadaaf duudhaa keenya akka giddugaleessa godhatu. Sirni mootummaa nu ijaaru aadaaf duudhaa keenya giddugaleessa akka godhatu isarraa akka ka'u isarratti akka utubamu isaan akka masakamu taasifamee kan hojjetamaa jiruuf. Kan ammoo aartiidhaan ogbarruudhaan gama hundaanuu hojii miidiyaatiin hojii koominikeeshiniitiin kun deeggaramee eenyummaan Oromummaa keenya caalmatti calaqqisee akka ba'u taasisuudhaaf kan xiyyeeffatamee hojjetamaa jiruuf. Kanaaf guddinni gaggeessinu kamiyyuu kan bu'uureffachuu qabu Oromummaa keenya, duudhaa ganamaa keenya, eenyummaa keenya, kanaan sabboonummaa Oromummaa keenya kan utubu. Kanarratti dhaabbanneeti wantoota nu hanqatan kan itti dabalu. Kanaaf adeemsa haaromsa aadaa Oromoo kan gaggeessaa jirruuf